Hacaaluun saba isaaf qaaliidha. Hacaaluun yeroo hundaa yaadannaan Oromoo wal jaalladha. Oromoo afaan keessan guddisaa. Oromoo aadaa keessaniin boona. Oromoo wal kabaja. Mee ka'i. Hunda keessan ka'i mee. Hunda keessanii wal baradhaa, akkam jirtaa, fayyaa keetii, akka wal dubbisaa, wal baradhaa, wal hubadhaa, wal hammadhaa. Akkamitti si gargaaru, rakkina tokko qabdaa gaafadhuun. Maali isin gargaaru? Waan rakkattee jirtaa'edha. Wal gaafadhaa, wal baraadha mucaan kun. Eessa si cinaa jiru wal barii. Jedhi yeroo iyyaayyaa jedhi itti bi. Rakkina tokko jiraa, maal si gargaaru jedhi gaafadhuun. Galatooma kaa. Messaging koo. Messaging koo. Qoy qoy yaayyaa. Qoy qoy. Sagalee ol kaasee. Messaging koo wal jaalladhaadha. Har'a irra guddatti kan darbe kan inni hojjete osoo beeknu, har'a kan nu hojjete guyyaa har'aa kana walitti nu qabe. Nama waliin beeku wal barsiisa. Nama waliin agarre wal agarsiisa. Namni yoo wal bare waa hunda bare. Hojii argata. Biyya hambaa keessa jiru. Wal bira dhaaba. Gaafa guyyaas kanaa sana argiire. Abaluun kun akkanaatti waliin jedha. Kanaafuu waan baay'ee nu hojjetee darbeera. Har'allee nu hojjechaa jira. Kan darbe nuti namaaf boo'ichaa turan kan akka isaas nu keessa yaa biqilu beekuu qabu. Waaqayyoon Oromoon waaqa qaba. Namaa miti, Oromoon waaqa qaba. Waan waaqa qabuuf namni ba'aa keessaa ba'a. Inuma keessaa dhuma inuma ba'a. Xinnaa keenya nu guddisee ba'aa akka isaa, jabaa akka isaa, duris jabaa qaba. Innis jabaa ture. Ammas immoo jabaan akka nu bahu bakka jirtanitti amantaa keessanii du'aan nu guddisa. Kanarraa kanarratti immoo ijoollee keenya walitti wal jajjabeessaa, waliin jiraadhaa, waliin nyaadhaa, waliin dhugaa. Yeroon haala isaa hin beekamu waan ta'eef nama rakkate gargaara. Nama as keessatti lubbuu isaa darbullee wal gargaaratu biyya nu galcha. Kana biratti kanan ijoollee keenya warra miidiyaa irra jiranis, ijoollee keenya immoo warra mana maadaamii taa'e goota isaaniitiif qabu galata galchuun barbaada. Itti dabaluudhaan immoo warra miidiyaa irra jiran immoo warra miidiyaa ijoollee keenya warra miidiyaa fayyadaman bal'ina warra waan baay'ee hojjechaa jiru isaanis galateeffachuun barbaada. Kanatti taasisuudhaan haadha mana kanaa maqaa ishee afaan bare Sooyyee jedhamti, garuu nan dhufa yeroo baay'ee. Kanaaf asitti wal qabdee qabeenya qabaachuu bichaa miti, qalbiidha tokkoffaa. Waan qalbii qabaatteef as keessatti biyya hambaa keessatti kana hojjettee walitti nu qabde, mana ishii kana keessa walitti qabne ammas nuuf haa hortu. Anuma akkanaa bakka biraatti nu banteetu immoo akka jajjabaattu. Ishii malee immoo namni biraatis immoo ishuma jalaan akka olluu guddatu haa ta'u. Haceen keenya ammas warri isaa wajjin wareegames innis lubbuu isaa nu waamaa, warra hafe immoo maatii isaatiif nuuf immoo jajjabina haa kennu. Ammas itti haa fufnu, itti haa jabaannu, wal haa jajjabeessinu isiniin jedha. Naaf jiraadhaa, galatooma. Asumaan warri kiirolee illee asitti walitti waggaa 4 ergaa caaltuun wareegame yeroo marayyuu yeroo afuraffaadha asumatti jirraa, haa galatoomanii. Mana Oromoo waan ta'eef, mana keenya waan ta'eef, yeroo kamuu iddoo kitaabonni afaan Oromoo baay'eetu asitti eebbifamaa. Yaadannoo baay'ee artiistootaafis waa hundaaf asitti godhama jechuudha. So warra kiiroleetiif illee takkaami hamilee. Itti aansuudhaan immootu Yaada. Biraan tokko asii shamarran namoota yaada qaban. TikToker Tasfaayillee immoo welcome. Maaliif idda dhufanii namoonni carraa wal haasa'uu barbaadan. Keessa kootti kana fudhadheen galu warri jettan waltajjii kana. Oliyaan nama Sagalee gadi. Harree kan hunda keessaa kan biraa nama tokko qofatu dubbate jechuudha. Kan biraa? Oh my God. Maqaa isaa waa. Oliyaan filadhe. Oliyaan Abdii amma immoo daa'ima tokkoon isinii affeera. Oliyaan jechuudha. Warri waggaa kana as turtan yaadattan jedhee yaada. Oliyaan dhadhoo afaan Ingiliffaa moo afaan Oromoon barreeffame? Lamaan isaayyuu? Afaan Oromootiin. Wanta miskinoo dhaloonni Haacaaluu isaa akkasii kana. ሶስት ልጆቻችንን የሚችል table አንድ ሰው መግዛት ይችላል። እዚህ ውስጥ ያለን በቁጥር ብንከፋፈል ቢያንስ ከ20 ልጆች በላይ መሙላት እንችላለን። እናውቀዋለን እንዴት እንደተማረ እናውቃለን፣ እህቶቻችን እንዴት ወንዝ እየተሻገሩ እንደሚማሩ። ስለዚህ እውቀትን በማሳደግ library ዎችን በመሙላትና ትምህርት ቤቶቻችንን ዘመናዊ በማድረግ የተለየች ብርሃን የሚታይ ነው። በነገራችን ላይ ሰው ራሱን መርዳት ሲችል ነው ሌላውን መርዳት የሚችል። ተስፋዬ ክንፈ የኦሮሞ ልጆችን ኦሮሚያን ምናምን አዎ ማውቀውን ያደጉበትን ቤተሰቤን ሳረዳ ሌላ ልረዳ አልችልም። ያንን ደግሞ የምናስተምረው መልካም በማድረግ በመጋባት ነው። ሰዎች ስትሆኑ ለችግር ትደርሳላችሁ። ሰውነት ነው የሚያገናኘው። ያ ግን የቤተሰብ ከኔ ቤት ሰርግ ይበልጣል የሚባል መንገድ ትለያያላችሁ ማለት ነው። ስለዚህ ማስተማራችሁ ነገር ምንድን ነው? የተወለዳችሁበትን ሰፈር ታውቁታላችሁ። በችግር የምታሳልፏትን እናቶችና አባቶች ታውቁታላችሁ። ለእነዛ ወገኖቻችሁ የሆነ ነገር አድርጉ። 10,000 ብር enjoy የምታደርጉበት ሶስት እና አራት ወንበር ገዝቶ ለሶስት ለሶስት ተደምሩት 12 ወንድሞቻችሁን ለ4 ዓመት እና ለ5 ዓመት ያስተምራል። ስለዚህ ሀጬን ስናስብ foundation ኑ ስናስብ ብዙ ፕሮጀክት አሉ እና ባለቤቱን እየቀረባችሁ website ኡን እየገባችሁ subscribe እያደረጋችሁ ያንን ነገር አድርጉ። አሁን ግን ዛሬ promise ብትገቡልኝ ደስ የሚለኝ በሚመጣው አመት እንግዲህ አሁን ሰኔ ነው፣ ዝናብ ነው። ከ2 ወር በኋላ ለአዲስ አመት ለምንጀምረው ትምህርት ቤት እስኪ እኔ 2500 ብር ከፍዬ ሶስት ወንድሞች የሚቀመጡበትን ወንበር አሰራለሁ የምትሉ ካላችሁ join አድርጉንና በሀጬ ስም ያንን እያበረከትን እያስታወሱ እንዝናናለሁ። አመሰግናለሁ። ተስፍሽ እንግዲህ አመሰግናለን። Akkuma inni jedhe qarshii 2500 qarshii Itoophiyaatti. Almost giraama 80 akkas hin caalu jechuudha. Namni tokko 2500 yoo baase teessoo mana barumsaa tokko ni haaromsa jechuudha. Which means ijoolleen afur irra ta'anii baratan ta'uu danda'a. 2500 yoo baase gara sana ijoollee lama barsiisuu danda'a waggaa guutuu jechuudha namni tokko. Kanaafiyyuu mul'anni Haacaaluu lammii isaa kan rakkate gargaaru, kan barnoota hin qabne barsiisu, kan daara cuffisu, kan beelee nyaachisu, kan dhugaadhaan weellisaa Daadhii Galaan beektu miti. Weellisaa Daadhii Galaan gaafa inni ajjeefame kaasee Haacaaluun waggaa 2f guyyaa tokko osoo mana murtii hin deemin hin hafe. Faana nama Haacaaluu ajjeese, nama Daadhii Galaan ajjeese san waggaa 12 irratti murteessisee jechuudha. Kanaafuu weellisaa Yeroo lubbuun jiru tokko ta'a, wal jaalladha, Oromoo walirraan dheessinuu iddoo yoo duris oolmaan jedhaatu ture waan ta'eef ol ka'a kanan jedhee ol kaatanii nagaa wal gaafadha. Rakkoo tokko qabdaa maaliin si gargaara jedhiitii wal gaafadhaa jedhe. Kanaafuu hojii manaa guddaadha baay'ee itti yaada hundumti keessan. Because Haacaaluun dhaloota akkasii kana qaba. Haacaaluun hin du'eere. Hin du'e Haacaaluun. Yoo kana ilaalan deebi'a asuma. So eenyutu walaloo qabanaan jedhe ture. Walaloo koo walaloo qabdan. Okay. ሲረዳ በኖረው አሜሪካ ሀገር ነው እሱ። ያው ለአቅመ ደካሞችና ወላጅ አልባ የሆኑትን ህጻናት እኔም የእሱ ያዘጋጀው challenge ላይ ተሳትፌ ነበር። በሆነ ወቅት እናትና አባት የሌላቸው ልጆች ለማስተማር አንዳንድ በጎ ነገሮችን ይሰራል። ተስፋዬን ilmuma Oromooti garuu afaan Oromoo yoo dubbatu in caccabsa gatii ta'eefu ergaansaa akka bakka ga'uuf afaanuma Amaaratiin afaanuma danda'uun jechuudha akka dubbatu isiniin affeera. TikTok irratti beektu Tasfaayee arge miti? Beekta miti? Yaa. Kolcha. ገለቶማ okay። በዚህ አጋጣሚ ያው ከእናንተ ጋር ለአራተኛ ጊዜ የጀግና ወንድማችንን የአርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳን ፕሮግራም ከእናንተ ጋር በማሳለፍ ትልቅ ደስታ ይሰማኛል። በጣም ሙቀቱን feel እያደረኩት እያላበን እንደዚህ ደክማችሁ ተግታችሁ ሰርታችሁ በብዙ መከራ ውስጥ ያለፋችሁ ጀግኖች ናችሁ። ለራሳችሁ በቅድሚያ እንድታጨበጭቡ እፈልጋለሁ። At same time ደግሞ እንደዚህ የደከማችሁበትን ደግሞ ብር እያጭበረበሩ ለሚበሉ ደግሞ በጣም አዝናለሁ። በጣም ነው feel ያደረኩት። በመጀመሪያ ይህንን ልናገር ብዬ ነው። ህፃኑ ልጅ ሲናገር ሰምታችሁት ከነበረ ተያያዙ፣ ምን ቸግሮሃል የሚለው ቃል እንደ ቀላል ስላለፍነው ነው እንጂ ትልቅ ዋጋ አለ። በሰው ሀገር ላይ ምን ቸግሮሃል፣ ምን ቸግሮሻል፣ ምን ቸግሮሃል ወንድሜ መባባልን የሚያክል ትልቅ ነገር የለም እና ብዙ ችግር ስላለብን እኛ ሰዎች ችግራችሁን በመነጋገር አንድነታችሁን ማጠናከር ይጠበቅባችኋል። ሌላው እንግዲህ አርቲስታችን ስናስብ በአካል ለምናውቀው እንደ ጓደኛ እንደ ወንድም አብረነው ለሰራነው ሰዎች ያለውን የሰው quality አውቀዋለሁ ለምሳሌ ማለት ነው። So የእሱ መሞትን አስደስቷቸው ለሚደሰቱ ሰዎች ዛሬ እሱም ሞቶ ግን ጠላትን የሚያስጨንቅ መሆኑን ማረጋገጥ የምንችለው እኛ ተግባባን አይደል? ዛሬ እሱ ሞቶ ጠላትን ማስጨነቅ ማለት ምንድን ነው? ሰዎች ያንን ሲያደረጉ ያሰቡት ተንኮል ስላለ አድርገውታል። ጀግና ሁሌ በልብ ነግሶ ይኖራል። አራተኛ ዓመት ላይም ስናከብር ግን ብዙ ታምራቶችን እየሰራን መሆን አለበት። ለምሳሌ የአርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳ ፋውንዴሽን የሚሰራቸው ብዙ ፕሮጀክቶች አሉ። ውሃ ማውጣት፣ እንደዛ ወገኖቻችን ቦረና ላይ የተራቡ ጊዜ በእኛው ሰዎች ችግር ደርሶባቸው በእኛው ሰዎች በነገራችን ላይ እዛ ድርቅ ላይ ከተከሰቱት ዋና ነገሮች ህዝባችን ስንዴና ችግር እንዲደረግና እንዲኖር የሚያስቡ ሰዎች ብዙ ስላሉ ነው እንጂ አቅም ኖሮ ወይም አቅም ጠፍቶ አይደለም። ለምለም አፈር ነው፣ ለምለም ስፍራ ነው ያለው። የተጠኑት የውሃ ጥናቶች ራሱ በጣም ሩቅ ነው ውሃ ለማውጣት እዛ ጋር ተብሎ ፕሮጀክት የሚሰረዝበትን ነገር እኛ detail ገብተን ስንጠይቅ ያየነው ሂደት ነበር። ግን ውሃው ሲቆፈር 270 ሜትር ላይ ያው ቅርብ ከሚባለው ውሃ ተገኝቷል። ለዛ ደግሞ ትልቁ ምሳሌ ሃጫሉ ፋውንዴሽን የቆፈረውና ያስወጣው በዛን ሰዓት ማለት ነው። እግዚአብሔር እንዴት እንደሚወደን ስታስቡ ደግሞ ለዛ ምስኪን ወገኖቻችን በወቅቱ የዘነበውንም ዝናብ ታስቡታላችሁ አይደል? በአንዴ እኩል ስትጸልዩ፣ በአንዴ እኩል የሆነ ነገር ስትመኙ ነገሮች ይሳካል። በሰዎች የተደረጉ ተንኮሎችን አልፎ የሚኬደው ግን በልብ በማንገስ ነው። ለምሳሌ YouTube ላይ የእሱን ሙዚቃ አሁን 166,000 ተከታይ ያለው የአርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳ ትክክለኛ page እዛ ቪዲዮ ላይ ገብታችሁ የአንድ ሰዓቱን ቪዲዮ ስታጫውቱ ቢያንስ 10 ሚሊዮን ብር ቢታይ ማለት ነው ወደ 6 ወደ 7 ንጹህ ውሃዎችን ማውጣት ይችላል። ተግባባን አይደል? So እንደዛ ማድረግ CD Baby ላይ ባለፈው አመት campaign ተደርጎ ነበር። ያ campaign ላይ በቢልቦርድ በህይወት እንኳን ሳይኖር አንደኛ ማድረግ እየቻለ በየአመቱ ያችን ነገር $10 ብቻ ሙዚቃውን በማውረድ አንደኛ ሪከርዱን ቢልቦርድን እንዲሰርብር እስከ እድሜ ልካችን ማድረግ እንችላለን። $10 በአመት ቀላል ነገር ነው። ገብተን